akkam jirtan nagaa fayyadaa sagalee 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 ummata keenyaaf tahuun sooshaal miidiyaa qabnutti fayyadamnee intarneetii qabnu fayyadamnee silkii bitannee keeshaa qabnutti fayyadamnee sagalee qabnuun ummata keenyaaf dirmachuun dirqama. Facebook kana waan laafatti ilaalina. Silkii hundinuu keeshaa qabna. Intarneetii irraa qabna. Fayya qabna, sagalee qabna. Ummata keenyaaf dubbachuun dirqama. Waa'ee ummata walloo kanaan xiqqoo dubbadha. Xiqqoo. Walloo seentara dorgommiidhaa taatee jirti. Seentara dorgommiidhaa. Dorgommii eenyu? Warra mootummaa harkaa qabu, warra nafxanyaadhaa, warra Tigraayidduutti lafarra dorgommiidhaa taatee jirti. Lafa hundinuu saammachuudhaaf itti qalbisu. Amaarri saammachaa jira. Tigreen saammachaa jirti. Warri mootummarra jiru garuu garee Oromoodhaa qaqqabeetti diinaa wajjin dhaabbatee yoo yaadatan warree walloo keessaa asaaminoo Tsiggeedhaa, Qeedhaa, Guuree, Hidhee, Cafaqaadhaa jiru osoo hiikamin amaarri nafxanyaan fonqolcha mootummaadhaatiin himatamte hundinuu hidhaa dhaabaati. Kuni maal garsiisa? Tuffii walloodhaaf qabaatan qofa osoo hin ta'in tuffii ilmaan Oromoodhaatiif qaban. Bara dheeraadhaaf gaafa TPLF duraatiis gaafa TPLF ammaatiis ummata keenya kawalloo Oromoo ta'an irraa muranii madditti hambisanii hundinuu farqaatti wal dureedha. Farqaat akka Tigreedha. Farqaat akka nafxanyaadha. Farqaat akka Affaar irra ijaaran. Farqaat akka Hamaddiitti irra ijaaran. Kun hundi gaafa deemu gaafa dur lakkii TPLF Oromoon gabrummaa jala jirti, Oromiyaan gabrummaa jala jirti, waan akka godhuun hin danda'amu, yoo dinagdeedhaaf haan gargaarre, yoo dhayneefaa wajjin lolle malee jamaa ture. Amma garuu gurbaan Abiy Ahmed Ifinjuu maraataan nafxanyaan mataa qabdee olii gadiin fiigdu kuni walloo qofaa miti lafa Oromoodhaa tan Oromiyaa liyyuu zoon jedhanii walloo duraa yaamanillee amma sanan biseeti Amaaraa killil godhuudhaaf tattaafachaadhaa jira Abiyyiin. Kana duullimmaan tan inni heddummeessaadhaa duulli guddataa jiru. Gaafa qotee bulaa walloodhaa lafaa ka'ee firraa dhooyna jee makkalaakiyaa dhufee wajjin dhawa. Gaafa nafxanyaan Gondarii wal guurtee ijaarteetti gad dhuftu nafxanyaan makkalaakiyaan nafxanyaa maddiidha dhaabbate. Gaafa lolli Amaaraa irraa qabbanaa'e Affaar itti kaasan jara keenya. Ilmaan Oromoodhaa Oromiyaa keessa jiraatan qeeroon Oromoodhaa hundinuu wanni arkuu qabdan Abiy sirna nafxanyaadhaa kadur divide in the rule qoqqoodiitii biti qoqqoodii waliin dhawe qoqqoodii akka waliin dirmanne godhi jisatti fayyadameeti arra ilmaan walloo gaafa kophaa isaanii dhuman ummanni Oromoodhaa kun callisee taa'uun warra mootummaa jiruuf gammachuudha nafxanyaadhaaf gammachuudha. Kanaafuu nutiis waan dandeenyuun ana siyoon waliin danda'u yoon dandeenye dinagdeedhaan gargaaru yookaan sagalee tahuudhaaf sagalee ilmaan Oromoodhaa kaan itti iyyuudha iyyinee iyya keenya dhageessisuu qofa nu dandeenya. So warreen aktivistii ifiin jettan hundinuu pilees ummata walloo kanaaf special attention miidiyaaleen qabnus special attention ummanni keenya ummanni walloo ummata bara dheeraadhaaf Oromoodhaan akka waliin garre akka afaan ifii dagatu akka aadaa ifii dagatu yakki finfinnee gubbaatti dalagame caalaa yakka walloorratti dalagameetu irra hamaadha. Yakka walloorratti dalagameetu yakka finfinneedhaa gaafa warra abbichuutiif kana cafaqanichi irraa aranii karaarsii kana gayyaasan walloorratti garuu uummanni sun osoo chirraan ka'in osoo hin baqatin dhumaadhaa osoo afaan ifillee hin wallaalin osoo aadaa ifiin dagatin itti cichee asiin ga'e arra Oromoodhaa dhafanii jiran arra Oromoon dammeeyxee walloon teenya walloonis anis ta'a Oromoodhaatii an Oromoodhaan arra babal'attee hushakkiin hin jiru. Arra bakka Oromoo wal bartee wal dhageesse kanatti Abiy Ahmed haaratti Oromoo addaan muruu barbaadaa jechuudha. Dhugaan hubachuu qabdan kana. Arra haaratti Oromoo addaan mureeti akka nuti waliin dirmanne
akka kullu la wallooti wallo fi amara wallole wallo fi amari wallole wallo fi oromo da fi naftanya da wallole akka si fudda naftanyan wallo do tinjirtu naftanyan oromo da do jirti oromo da fi tajirti male wallo qam oromo da ti yero qam ni xeto kuma daw yomi la madoyte mata sidukub sigere qam oromo da tokko dawa da jiran male wallo da wa jirani wallo fi ama naftanya wal do jira hinjina oromo da fi naftanya da wal do jir dulli kun dula oromo oromiya guturatti banametti akasi fudda oromo hundi bi yeesa lal wanta ko ni bil signa ngadin let me tell you this woni bil signa da fingelin ummanni oromo da akadurin jir ummanni oromo da yo qabso inne eda mo huni dandenya arke jiro jidan they have to know this yo qabso inne edanu dina mo huni dandenya alhamdulillah gafati pelefumni oromo da qeyron tipelle favorit khutteti arite abbay tsayinu dadate arra makale da gidilal oromia akka oromia gidilal legot ummanni tokko han gabrum majalettefu yoni qabsawo simmohu falmaddu simmohu human fiduje abdimrote ummanni sun gabrum majalette cabeetef garu arra wonni rabbi gata galfannu ummanni oromo da malbar edanu anatu tim faida emle mesha guddad anqaba eda madafa guddad anqaba edanu wora nugubataw numatu fiddo fe jala usemle yo finchille harkol qabanne to kum mankane dina khenya khafe de khawmna fe de kabu firra khasuni dendenya arasammu oromo hunda khesirtechu abiya madubintin gellef kana bodan oromo qawen cabse bita kana bodan oromo khuta dan amantin addan qode cabse bita tanibradin aradula ummata wallo oromo ta wallo ratti goda da jirtu kana dacchan ittigafata mudates abiya ahmed warana naftanya lenjifte kawollo ti erga da jiru abiy ka afar jare obli oromo da dina gode akka oromo ta wallo dakani dawon goda da jiru abiy ahmed be kadda biye motum ma qabdu khaysa jiru be kadda mun kun biye motum ma qalne miti motum ma tolche be lola wallo de mujuru yero afar doitu abiy jare terke yero naftanya wal jarte dufte doitu abiy tu itti erge motum ma terke malif bitis motum ma bichu qabti warani raja tsibiya jir khabiy eguda nagay ummata eguda af jarabe tujir yo warani ko tigdise wan kan hund motumma tanatu goda jira wanju akka garitu wadda lolli bakka addaddat yero addadda oromiya khaysatti oromo ratti khaw hundinu lola oromo la fisudaf oromo test godudaf ummani khun walidir mata ummani khun waldaqaba ummanni khu sagale walita ummanni khu nasu walif niqabata jameti test nu goda da jiran test abijifan test nu goda jiran gafa oromo ta wallo wali qamne finnu gafa walitti qamne hine torchi gonu oromo ni bira ho reaction insani mal fakkata test nu goda jiran kanafu activist ni oromo da media len oromo da hayyoni oromo da ka oromiya gutu jirtan ka alafi khesirtan you need to pay attention ummata khayni khawallo ummata gabrumman amata dibba afur irredemte amalle malumma sa egete amalle qeyti yirrande muje falmacha da jiru khana usne callifne lalu hinqamnu midan kenya halkani guya reporti goru da qaba duana makhenya hidana makhenya arara fo na makhenya gaba su da qaba onn omn obn slice bilsigina slice balu robo da bi tirbi sala billeso amma midan qabnu omn ma fi onn sana qale sala fudani jani ko midan qabnu hunu anafat midan qabdan anafat numa war facebook kada rafti laina midan qabnu facebook guddan kun omn OMN of course amma tane pressure gudda gubba khayati abiyin gubba radi chajira we know wanger tes gubba tibanen dubanne dugajir to dudajir OMN malif kanangone malif yeron chitar kamini
gaazexeeyoonni OMN dhaarra Oromiyaa keessa deemuu mirgani qabaniin sun gaafiidha jara keenya waan kana hubadha arra miidiyaa qaamni mootummaadhaa hundinuu OMN jaraadidee jira hin dubbisan bakka waltajjii mootummaadhaa OMN naqan OMN ifiifuu dhiibbaa addaa irra jira waan kana uummanni Oromoodhaa hubadha OMN wallu dhaqee machirraa achirraa riipoortii godhuu danda'a deekkaannaa karaa kana ol deebiin dhaquu hin danda'an qaama mootummaadhaa OMN yootti bilbile deebisaan kennuuf irra cufaa OMN ta'uu dhageenyaan maaliif OMN diina mootummaa bilchiginnaati akkasi beekan diina mootummaa bilchiginnaati haa ta'u garuu akkanumaan wajjiinuu OMN hayyoota dhiheessee dhimma walloo kanarratti marachiisu dhimma walloo kanarratti akka dubbatan godhu danda'a finfinuma taa'ee gabbanii riipoortii isaanii dhaquu dadhaban achuma taa'ee godhu danda'a piliis duuzaa eenyu girmaa guutamaadhaa. Girmaa guutamaadhaa laafina mul'isin laafina seejibee sorbaannaa laafina mul'isin OMN keessatti laafinni mul'achuun qabu OMN beekadhaa miidiyaa qabsoodhaati OMN miidiyaa qabsaa'onni jaaratee beekadhaa don't forget this akka miidiyaa mootummaatii miti OMN nuu jaarate OMN qabsaa'ota Oromootu jaarate OMN akka Oromoodhaa fi Oromiyaadhaaf sagalee ta'uuf jaaran so waan kana yeroo hunda warri OMN hooggantan sammuu keessa qabadha keep that in your mind OMN miidiyaa qabsoodhaa ta'u miidiyaa qabsaa'otaa ta'u miidiyaa gaafii Oromoo irratti jaarame ta'u hin dagatinaa kana yeroo hundaa'u sammuu qabadha waan godhuu dandeessan hundaa'u try your best sigalee dhibbaa dhibbatti godhuu dandeessan jennee dhiibbaa sana keenya garuu waan godhuu dandeessan ififattanii yookaan danta dhabdummaadhaan dhiisuu hin qabdan kan isinirraa dhiyeenya sigalee maaliif OMN boruus nu qaba kaleedhaas nu jaare kalees nu jireesse boruus nu harkatti kufuudhaan malchiise diyaasporaadhaa jaare maallaqa keenyaan boruus deebi'ee akka amma mootummaan kun deemtu kanaan OMN biyya keessaa cufuun. Ani guyyaan lakkaawaa jira gaafachii cufan garuu nuti warri diyaasporaadhaa the next day asii bannaa jechuudha maallaqa keenyaan horii keenyaan gaafa OMN biyya keessaa cufan nuti guyyaa lamadaa Ameerikaa dhaabanne jechuudha ofiisasi maallaqa nayinee bannaa jechuudha kanaafuu waan isiniin jennu tartiibaan godhaa girmaa guutamaadhaa tartiibaa waan isiniin jennu waan Oromoodhaaf godhuu dandeessan hunda godhaa dubbii walloo gubbaan deemina maddiin deemina rakkina Oromiyaa keessaa ta'u maddiin deemina yoo fagaatte bilchiginnaan OMN cuftiini OMN gaafa cufte TPLF'uu cuftee hin dandeenye ala kanaayi horii irratti investi goonee irra gannaayinee bannee gaafa isaan mileena kafalanii cufan nuti mileen lama kafallee bannee asiin geenye. Ammaas diyaasporaa waan san godhuudhaaf qophii kanaafu waan garii sosoraattanii mataa qaqqabattanii this is very sensitive waa'ee walloodhaa makaasuun nama hedduudha nukaaftii fincila hedduudhaa akka humalchiisaa kanan dubbannu waan akkasii sammuu keessaa ifaqa qabsaawaan wareegaaf qophiidha qabsaawaa namni OMN hoogganu akka nama waraana bilisummaa Oromoodhaa hoogganaa jirutti if laala. Namni OMN keessa hojjetu gaazexeeyoonni OMN dha akka waraana bilisummaa Oromootti if laala isin waraana Oromooti mindaan isin kabalamuusi isin waraana Oromoodhaati Oromoodhaaf qabsaawaa jirtan qabsaawaan ni wareegama wareegaaf qophiidha akkas taate akkasitti if laala malee dubbii so'aattanii hubarra kaawutana dhaabaadhaan jechuu barbaada uummata walloo uummanni kun uummata Oromoorraa addatti. Xiqqoo hadhaa gabrummaadhaa amata dhibba afur abbuuqaadhaa jira uummata maalummaa isaa akka wallaaluuf dhagaan garangalfamne hin jiru uummata kana afaan isaanii dagachiisuudhaaf ilmaan isaanii akka hin baranne ijoollee wallootti ilmaan isaanii akka afaan feetiin hin baranne arralleedha Abiy Ahmed dhiibbaa godhaa jira arrallee walloo keessatti gaafiin isaanii bar simple afaan keenyaan barannaa afaan Oromootiin nuti Oromoodha. Ilmaan keenya afaan fiitiin haa hiikkatani bargaafiin uummanni walloo gaafachaa jiru laaftu kana nuti Oromoodha ilmaan hin dhalu
akafan ifiti nabaratani afan hikatanin barbada hugujan lakki afan amaratin barachu qabdan afan amara gudachu omale afan roboda asitin baratamud lolli naftanya fi wallo idujiru hakan sigale natu dite simbulcha lakki dite numbulchtani mutisa romoda akanamatti mata ol qabanne ifin ibulchine akanam jiraanna lakki kanamatti jiraatani isin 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 gabrakhenya nutu yorofen isin same isin dite afan amalat isin dubisise ilman kesen ergete akas jiraatani wori walloda khanedi delola dajir asiratti oromon gutun gafin obulayin kenye wallo gafacha dajiran gafi sirridat yene sila durumarrahu itimuddine arrantana abiy ahmedi fi daniel kibret ummata wallo gubatti hinakseni yechu sigale akasi hagalmanja yero yero male da arnabira qillensi jaati bi saddeti nibreda t-shirt alata ya sojira alhamdulillah rabbil alamin qabantinu rabate silawete owunu dufetti mana gadin beina da dalleqat esan gabban gabayto moradro gabbane manatul devina huladro gabbane to ko hato inne wadadabne manatul devina achi gabbana asmatul devina hifanne mantan he gurban to ko sami he manat nadu feti amma ke jira akesira amma gat ko jinjira amma ga wajji ta mafta namu qamanni ollati inis gamasta ani gabananta firra o gara fi dadabe nadu feyo ijwan sarkaje he achu nara rapunjir achu nara rap jeti mire droga bechure miran droga be achu bana dap jeti mire droga be so rabbi wan fiduga ba akatti no manan nu galche ollele dan olte ulte dabne mana galle taw jira oblen ki ya warren social media gubba sitten jollen askubba da sagale romo da afta da jirtan yirontun yero ummata xeyna xana bira dhaabanne sagale taanuuf me sagale eega dubbachuun keenya nafin waan gaarii dhaafa dubbannu eega facebook live seennee dubbachuun keenya nafin waan gaarii dhaafa oolfannu arrabaa fi miti wal xiqqeessuudhaa fi miti wal salphisuudhaa fi miti dhugarratti hundooyne sagalee nama xeenyaa tahuudhaaf haa oolfannu dubbiin galee maalif amma laayiviin haraara laayiviin suusiin namni laayivii bare dhiisuu hin danda'u yoo haadaanii ta'es bakka hiitee laayivii nana qaaja hin danda'u soo eega seenuun haraaraan taatee seenuun nurraa nafne eega laayivii seenne faamilii feesbuuk kanaan wal dhabuun barbaadaniini eega seentan waan keeyrii haa dubbannu waan keeyrii waan gaariidha wal xiqqeessuu waan qaanii dalagurra waan keeyriidha waan ummata keenyaa faayidaa qabaa waan ummata keenya hamileetti godhaa waan ummata keenya jaaraa waan dargaggeessa keenyatti onnee godhaa haa dubbannu hugguuseen hugguuseen balaaqalaa arrabaa san dhiisaa haa dhiifnu keessattuu ijoolleen teenya shabaran keenya haawwan keenya shabaran jechuun ni ulfaati dur shabaran hugguu jedhan maal beeytana shabaran hugguu jedhan maal beeytan isin dur amma biyya alaa kana warrika daaddaa ummaati jaati shamarra yoo hin jenneen sin dhiisan balaadhaa si bu'u akkam shamarran keenya dhufan jette malee hogguuchaas ba manguddoodha garuu shamarran malee yoo yaamtee maqaa biraati maqaatti haafte sin dhiisan amma namni feesbuuk seenu kun hundinuu shamarranii jennaan duriif garuu shamarran jechuun intala dhalaadhaa tan heerumin intala dubraa taganaa alaawaa eeggattu sigalee tan dhalin tan heeruminiin shamarran jedhan yookaa dubra keenyaa jedhan yookaa shamarran keenyaa jedhan amma hundinuu yuunifoorma shamarran ifiin jedha aadaa teessatti tanus nu deebisa namni hugguu takka heerumee hamashate nu biratti yoo gartee eega dhalte haadhaa baluu jedhiin yoon dhalin garuu baraneedhaa baranoodhaa janiin nu biratti kana dur amma garuu yoo sagal qabaattes shamarranuma yoo ilmaan sagal qabaattes shamarran keenya shamarran koottaa shamarran keenyaa sagalee qaba shamarran keenyaa maarreedha shamarran keenyaa walgee qaba no this is wrong afaan oromoodhaa keessatti wrongi
amma dargaggeessa hogguu jennu dargaggeessi eega fuudhee mana jaare dargaggummaa keessaa bahee he is a responsible adult akka aadaa oromootti akka afaan oromootti namni hogguuni hanga shaggooyyee taphattu hangatti alaawaa barbaattu hanga alaa qaadhimaa qabdu yookaan qaadhimaa hanga fuudhinitti ati dargaggeessaa dardaraa jamta gaafa fuute dardarummaan ta'e baddee jirti maal jamta abbaa maatii taate yoo xiqqaatte jaartii manaa qabdaa ilmoodha eeguu jirtaa itti gaafatama namaa qabdaa kanaafuu dargaggummaa keessaa baatee jirtaa jechuudha the same is for our girls si galee akka aadaa biyya kanaa fuudhanii maantana asitti uummata qabu irra guyyaadha ladies jan ladies so achi kanatti immoo dubrileen nuu jira so shamarran keenya maal haawwan keenya haawwan keenya kan facebook seentanii laayivii haasoyttan please aadaa oromoodhaatan eegaa aadaa oromoodhaa aadaa oromootti dhalaan hizaabarra kabajaa qabdi aadaa teenya keessatti dhalaan hizaabarra kabajaa qabdi aadaa teenya keessatti dhalaan sagalee ol qabdee wal arrabsuu nama arrabsuun hin jiru kanaafi haqa dhalaadhaa akka aadaa oromootti haqa dhalaa teenyaa hizaabarra seerri isaanii kaa'ame hizaabarra jabaadha si galee haadha siiqqeedhaa jennee kabajaa isin qabdan maaliif isin ta'e maaliif kabajamtan waan nama kabajaniif akkasi kabajanii jechuudha garuu tan feesbuuk adda obboleeyyan keenya qabbanaa gaariidhaa miti yoo dubbanne laayivii haraaraaf osoo hin taane waan gaariidhaaf haa oolfannu jechuu barbaada fayyaa ta'a yeroo gaarii na qabaadhaa.